Warri Yemen kun xiqqaa fi guddaanis tokkuma, guddaanis xiqqaanis xiqqoo ol guddannaa waluma fakkaata. Kanaaf guddaa sanii guddaa addan beekan yoo ilmaan. Kun ka jiruu jibbee dhufeensa. Oh, uummata ajaa'ibaati moo. Namni rakkoo qabu isii miti. Si biratti waa hafteessa. Waan inni sabaayaatu jalqabeef inni xiqqoo dalagaa naa taate na fakkaata. Aboo, Feesbuukni kunis waan balaa as keessaa qaba. Safuu dhaluma fuula balaa tanaa fi kan rifeensa gadhiistu malee ta biraa hin maxxansu Feesbuukni balaa. Kana ajaa'iba. Feesbuukni balaa dhalumaa fi Facebook yaa maali jirta? Telefoona lama jirta? Ta'e jannatii ta'e. Ayyee. Nagaa. Nagaa. Fayyaa eegalu Feesbuukuma balaa kana lallaaru jira. Waan isin haasoftu seeru biseeti. Si bira dhufeen dhagee akka Facebooka ilaaluu jirta. Akkami galtee dubbistee? Dubbisee reefuun bilbileefini. Hayyee, maal jaan? Gandii nagaa qaba? Nagaa qaban. Hayyee. Isinirra salaaman. Ufti nagaa qaban. Hundin nagaa qaban. Alhamdulillah, warri ganda keenyaa san suurra ollaa keenyaa. Hundaa'u gaafadha ijoollee hundati. Ahmad ilkee tokko fayyaa qaba? Ee, nagaa qaban. Maamma Rurrii hoo? Hundi isaaniitu nagaa qaban. Haa, akkasuma Rurrii qaba moo wayyaa'e? Yaa, akkam beeku laan isaa duraan hin beeku basisaa Wayi ammoo. bara wajji guddannee, biyyee wajji taphannee dur Gaafa biyyee kana ijoollee- balalaal biyyee fi guuree fuudhee garaan kun hanqan takka ga'e rurraawee. Ammas akkasuma Miilli garaan. qaqallatee. Akkasuma ammallee nuti hin Garaan akkasuma dura deema. Yoo malqiyaamaa dhalaansaa wallaahi. Rabbummaan isaa haa gargaaru. Rabbi banaa gargaaru. Gaa'uma godhiif gamaa jettan saa irratti. Eessumni kiyya odulloo eessa? Eessumni kan amma nama guddaa ta'e kan bilbiliif kaatimaa kan gaafatta. Hanga ammaan biraa argamu na gaafata. Telefoona imoo jira. Waa bilbilaa jira. Namni amma akkana wallaalaa wajjaa saame. Sanimma kana Waa bira nama siingalee jira. jedhamti warri dur ni qaafanna, maaliif ji yoo rabbii waa nu kannee waa qabaannee achi ergineef malee jiruun biyya teenya keessa jiruu tun harkaa fi afaan nu duraa taateeti ganduma dubbisuu sanuu hedduu natti ulfaatte, wallaahi billaahi. Warri biyyaa namarra laalu qabeenyaaf kana sirraan barbaadan bilbila bichaa bas, yaaduma namaa nama arkuu bichaa fedhan malee waan biraa namarraa hin fedhan. Akka ati jettu kanaan bara yaa bileetii diya, maaliif yoo jettu taate eega biyyarraa ba'e amma 30 bara ati bara irra baate. Amma 30 keessa umriin Amma 30 hayya atiin dhalatiniin biyya baran biyyarraa. Intala guddoo ammaa isin na bira teessu san hin dhalanne, ayyaantu tiyya agartee, ayyaantuun tiyya biyya kana dhalattee hangana geesse bara. Maal bee, warri Yemen kun xiqqaa fi guddaanis tokkuma, guddaanis xiqqaanis xiqqoo ol guddannaa waluma fakkaata. Kanaaf guddaa sanii guddaa addan beekan yoo ilmaan mamatti ilaalanii beekan malee. Egaa waan lafee lukkuu nyaannuuf. Wayii, eessumni kiyya nama guddaa ta'e jette, wayii barna jaalatu ture egaa ijoollee tiyya keessa wallaahi asirra naan deemu ture. Wayii eessumni. Eessumni akkasuma bara hundumaa nama jaalata. Eessumni duraanuu fitte bara Oromoon haadha harma hin qabnee jaa. Ee wallaahi. Inni hedduu na jaalatu ture mee. Maa khayraa godhu rabbi umrii dheereessee, mee rabbi warra harku rabbi naa godhu. Inshaallah. Mee khayr bishaan kunaanaa dheebuu jira. Ayyee. Abbaa. Ee, galtee dhuftee? Yaa, akkami qaraatiin irra? Bareedduu. Bareedduu. Akkami qaraatii wayii sitti irra? Lakki, bareedduu. Makiinaa si fide maa akkana gurraacha? Aduu keessa dhuftee sun? Lakki, aduu keessa hin dhufne. Makiinaan nu fide. Akkasii? Wayii akkas taana. Wanyaattuu ilaaluu dhufa. Hin fedhu abbaayee amma. Namni takka mana keessa hin jiru? Ni jira, ni jennaa jira. Jannatiis ni jirti. Ammaan ta'e wayii wallee alaa barbaadachuu kutteensaa. Mallee ni jirti jennaan, mee deemi waan alaa lajii deemi, waan nyaadhu waa xiqqoollee ta'u. Boodaan nyaadha. Gurraachuun ta'e. Boodaan nyaadha abbaa. Akkasii. Haykeen fuulaa kanas firaa dhiqii, huccuu kanas firaa onni godhi, jaakkeeta kanas firaa baase, gaachiif qabbanaaf uffatte immoo firaa lafa kaa'ee fe'e. Hayyee, fuula Kan jijjiiruu. firaa jijjiira. Kan darbe. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam yoo? Haa bro. Fayyuma. Nagaa. Jirtani. Fayyaa. Jirtu. Nagaa qabdani. Fayyaa. Nagaa qabdani. Maal jirtu? Numa jirra kun. Har'a isaan siyaatti. Har'a akkuma dalagaa irraa beettiin dirqama isa bira dhaqee isa dubbisuun qaba jechuudha. Hojjete gaa wakkana namni wallaa dhufee wallaa laala. Saahiba zamaaniiti waa warra ammaatiin. Haa warra ammaati. Egaa namni dhufee wallaa dirqamaa eeguu. Akkam ree? Nagaa wallaa. Dalagaan akkam? Maal jirtu? Waan jettu kaawwan jiisachumaa lallaffaanee dhufne. Ammaan ol seenee warra. Har'a sheeka taateetu warra mana keessa teessaa. Asiin barra asrii salaateetu. Akkasitti farra kaasummaadha jennee imaamata asii irra keenyee hojii salaatee jira hojii. Akkasitti dhufee akka biraa nagaa qabdaa miti. Fayyaan kee akkam? Bareedaadha. Gandinis nagaa qaba. Maashaallah maashaallah gaa'o sumaaf taatee dalagaan tuni jabeeffadhu tana si taate ta duraa san si jabduu isaa akkumatti wurwur wurwur jettee nama qilleensa. Waa meeqa warra dalagaa beekte? Akkasii Dalagaa isa hedduu. ammoo tuni waan akkamuu naddamaa ammoo maal iseesi? Tun bareedduudhaati isin waan mootummaa kana keessa. Mootummaa keessa? Akkas taanaan bareedaadha. Silaa sun si taate maaliif qaama keetirraa beekama? Akkasii. Maashaallah. Waan inni sabaayyaatu jalqabeef inni xiqqoo dalagaa naa taate na fakkaata. Akkasii gaa dirqama maaliif ilmi lammii tokko sabaayyaatu dursee bara dirqama. Dhuga. Kanaafuu rabbi si haa gargaaru. Akkasuma kaa'ee qabsoo lattuu gaa abbootiin teenya nutti dabarsite. Nu malee hin qabdu qabsooni. Keenyatuun barra rakkoo fidde beekta ilma abbarraa ilma dabartii ilma irraa isa akkasumas deemu jirti beekta. Abbaa hedduu lakkaawwattee jirti. Nurratti haa dhaabbattu. Amma ni dhaabbatte. Akkasi laata. Dhaabuu qabna. Akkasi. Tanatti du'aa itti godhu jiru. Nurratti haa dhaabbattu hin jedhanis. Abshir. Wayi waan tana qofa gaa hedduu bara waan hedduun nurraa eegamutu jira beekte. Namni keenya sammaan tana sabni keenya kun sirriitti ifarku jira. Kanumaafuu abbarraa ilmatti ni dabraa jechuun abbootiin keenya akkasuma himaaf sun sirrii miti. Asumara nu mara dhaabbatamu. Akkasi inshallah. Inshallah. Jannaa. Ooy. Mee bishaan naafis siin jiru. Hayyee fide. Uma fide bannin ture. Keessumaa dhufe. Suma dhufe kichii fi saafis mee shaayis nu warra kaayigaa. Hayyee. Galatoom. Hai, ijoollee maal taate san? Lisoonni dhoytanii? Hai, ati harki akkam soollate? Osoo kan Os cabsan maaluma soommanni akkanaa? Bishaan hedduu ni qabbanaa'a beekte. Yoo qabbanaa'aa gadhiisti isiin osoo harkatti. Osoo atuun qabeessi harka gadhiisti. Lakkii bara bishaan akkumaan qabeetti qabasni beektee ni qabbanaa'a isaa barra. Akkasittiin gadhiisi bishaan. Ati maal harka soollata? Maal namni karaa dhamaayyuu fuudh. Amma fuudhiti shaayii fidiif mee gurbaaf. Shaayii fuudhi qalaasa kanaa asirraa jijjiira kan biraa fidiif. Kanuma fuudhu irraa kana dhiisi. Burcuqqoo biraa fidiif shaayii bishaan iskichiif shaayii safa kaa haa deem. Deem. Maal namni akkanaa? Hai. Ija gurraan qabdu wanni. Ijoolleen sabaraa sun uummata akka sirriin laaltee namaan kan nutu sirriin laaltee waan tolchitu. Lakkii bara amma dogoggorri bara isii miti. Ana hedduu telefoonatti biizii deemi. Akkumaan. Waan harkaan qabu boo. Laa namni rakkoo qabu waan isii miti malee. Anuma malee. Namni rakkoo qabu isii miti. Si biratti waa hafteessa. Anuma harkaa bara kan ulcaatee bara. Qalasamaan cabsaa miti. Isii waliidhaan caccabsee bira fidaati. Aboo maal osoo maal guggumte maal taate? Maal kana maraataa suutoo fittaasisa. Lakkii bara hin gungumne. Laala oduu wartee oduu ummaan tana haaroo dhufte. Isaaniin lallaalu jira bara hin gartuudhaaf. Tankaarfii har'aan tana Oromoon fudhatu jiruun laalee bara kana gungumu jira. Dubbisutti jira gungumame. Akkasiisa. Bara Oromoon namichi qawwee qabu kun as bira anuma bira dhufa. Haa ilaaltu sati. Kaawwan maal laala irra guddaa wanni dubbee feesbuuka kan dhalluma qulqulluu darbeessa bana. Ati san ilaalin ka. Sanii keessa guutuu. Amma wanti ni laalu jiru warta laala. Kana gartee. Kuni waan har'aan tana dalagamu jiru biyya keessatti. Akkasii. Qeerroo dalagu jira. Rabbi haa gargaaru rabbi biraa haa dhaabbatu. Tana kun wanni laalu jiru yaa. Akkas sanaa khayr maaf inshallah hayya. Mee jannoo shaayin? Jannoo? Shaayin mee? Ammas shaayii fiddee asii barraada lafatti baqaa gootu akka dibbee. Tannoo shaayii fidi kottu. Fuudhu fuudhu tannoo shaayii. Fuudhi shaayii fidi mee. Shaayii danfine. Danfite amma fide. Hayi fidi fidi fidi. Fide shaayii. Haa egaa akka reefu san ilaal barraadaa fi burcuqqoo lamaas lafa baggoon harkaan qabe harkis quraame. Haa warra baadiyyaa waa dhibu waa barsiisuu kana fa'aa oowwitu reefu qabbanaafuu qabachuu dadhabe kan harkaan hin gubin. Maal daabboon nyaannama akkana gugguutte. Suuta suuta hayi. Qabeetiin jira bara. Sirriitti hin qabee gartee amma. Maal boo? Bineensi oowwituudha fi waatiin. Damba. Abbaa. Akkam. Nagaa. Ta'i. Mee buufadhaa gaa buufadhaa isin lachuu shaayii. Atis buufadhu isiifis buusaa. Sa'a laalu abbaa. Telefoonuma kiyya jala deemati. Waan inni feesbuuka irraa buusadhe ati jalaa haqi. Kun feesbuuka buuse as jalatti Duba ati maal buusta sana? fuutee kuchiste. Sa'a laalu. Jannaa sukkara waan qabu. Haayiduma isuma kiyyaa sukkara ni qaba haa. Eh? Ni qaba haa sukkara. Irra kutee jechuufi. Shaayii si taatee Shaayiin ajaa'iba deeme tun. dhugammoo. Dhugaa. Ee tun ijoollee ijoollee na dhoyte. Annaa taatee jirti. Shaayii miti miyyoon mataa ta'e. Akkana mi'aawuu miti haanii yoo hadhooytu. Mucayyoon naa taatee jirti. Inni shaayiin isiitis naa taatee jirti. Maaliif akkana na laalte haalli? Haalli narra beeyte. Akkam tokko yoo ajaa'ibaatiif dhufe mana keenyarra. Kun ka jiruu jibbee dhufeensa. Ooy uummata ajaa'ibaati maal. Maal fakkaata kun? Ish shama. Maal godhata kun? Wal qajeelaan. Fuula ofii ilaaluu dura. Ammaan tana nin deema nin deema nin deema. Waan jahaa ta'u. Eh. Ta'i gaa uummanni asumaami. Lakki dalagaa saniifis nin jajjira beekte. Kasi. Eh. Deem dalagaa dabbaa kiyya. Aye. Biyya namaa jiru mudhi hidhatee dalagataa. Ayyee nagaatti. Inshallah kheera. Hayi gaa deem deem. Ayyee nagaatti. Hayyee. Maal taate? Maali? Maal immoo maal taate bismillah. Baatee miti. Eh? Maal Lakki taate? miilaatos jalatti. Eh. Nagara Wanti kun namaa mucaatemee. Dandamatte maal dandamatte? Hayi maal taate miti. Anaa miilli kun nana file. Deem deem. Dandamatee ish qala sanarraa cabsee dhufe ka duraatu dhugaa. Shamaa namicha kana. Rabbiin baasee gootuu geetuu. Ah salaanni iskee. Salaata lak jennoo. Haa. Waan kana fuudhee. Gurbaa namaa rabbiin baase. Asii nu caccabuu ga'e. Lakki abbaa akkasii miti raabbu. Anaas siima. Maal? Kijiba kun kijibaadha. Maal ta'e? Teerbaati. Way maali abbaa? Haali. Farristuudhaati farristuu. Farristuu maali dhugaa sitti hime? Salaata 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 hayya hayya janna asii salaa salaati. Ayyee ayyee. Na saddiqni kijibtu naan jee. Boruu ni agartaayyee hundaa'u. Kijibaa jennaan natti aara. Eenyu? Ana. Haa seenaa ulaan banaadha. Abdiin jiru. Jabbeeni dhufaa seen haa seesa. Eh ana. Akkam yoo? Akkam. Nagaa. Akkasi. Nagaa mi? Wayya. Taa'e. Taa'e taa'e. Taa'e meetis. Nagaa. Nagaa waddaan. Numa jirti. Numa jira kun. Asuma jirtaa? Asumaan jira mi ani si bira jira bari inni kun abbaa mana kanaa mucaa isuu kiyyaati. Akkasiisa. Bara waariin itti baasu dhabeeti. Saba hoggaa qara sanatti as kan san akka mana hoggoote san. Afa kun hoggoota akkuma ati hoggoote na dhibee bar qarasa sittiin kana iyyuu qarasni nu harka alfa bu'ee cabee. Si harkaan buune bara. Qarasni bar narkaa bu'e osoo si ilaalu. Ani sos sittiin kana irraan si ilaalu jira bar akkuma keetitti. Inni beeyte miskiina waan nama akkasii nama jala deemu sanii miti. Nama nagaati inni beeyte. Nama nagaati agartee jirti. Garuu wanni nurra bareen Ilaala hin beeyne osoo biyya kee wayina dhiisa. ati biiduu waa dhumaame hin uumame. Laa lafa irra jirtu moo lafa jirtu jechuu keeti? Ee akkana jechuu bara. Laa lafaan jira akka naan galchu. Naga warra baadiyyaa siin jabaleeti warra magaalaati. Magaalaan maaliin tolti jennaan baadiyyaan warri giddu magaalaa jiru kun baadiyyuma irraa seenaa bara. Sirriidha kun beekama. Kanaafuu Sirraa bareetii sirra bareed akka jiraan. kanaafuu manni dalagaa kute moo? Gabbeet ma masgida dhaqee deebi'aa jeetti. Dafee deebi'ee. Isuma beeka. Saa siif hin hanqa wal beektan amma moo duraanumarraa saayibummaa turtan? Lakki durumarraa saahiba finni beektee walitti Haayee? hedduu inni kambaasii tana keessa hojii adda addaa tana qaba. Achiin hojii sana irra wal barre. Achumaan wal baratanii saayiba jabaa walitti taatan. Achumaan saahiba jabaa walitti taane. Anis mana isaa akkamatti yeroo hunda dhufa. Innis mana kiyya ni dhufa beekte. Kanaafuu beektee ani as gidduutti mana kiyya hoggaan siin jedha kan maaliif kophaa kiyyaaf qabu malee. Garuu waan haadha manaa qabdaa? Haadha manaa isaa hin fudhatu wanni inni akkana silaalee sirriitti. Kanaaf hin jabannaa Sirra baquu ta'eef maaliif? Maal akka yaadda garuu nama yaadu na fakkaata gizeen akkas ilaalu. Maaliin hin yaadne sumaan akkana yaadu jira. Waan jette. Dhugaa siin jedha. Maali akkamitti ooltu maali? Bara hirriiba nu dhorkite bara guyyaa dalagutti hin jiru halkan rafutti hin jiru. Waan jette. Janna! Oi. Hai, hai, hai. Akkam? Nagayaan? Fayyaa. Fayyaadha. Fayyaa. Akkam? Jaami. Maal irra dalagaa hin dhayne? Fiqaata kadhadheetiin hayyama kadhadheetiin deebi'e. Maali gurbaa dhufillee keessummeessitu dhufisa? Amma moo seen? Amma moo seen, amma, amma. Biiruma kanarra. Kai, kai, kai bishaan fidiif. Kai. Ayyee. Kai waan duddugan namni namaa kana akkanumatti miti. Kai lafa. Kibito, ati maal akka waan akkanaa? Kai, Maali abbaa? Ijoollee dhiisi. Godhee jettee musana. Maal? Maaliin balleessee dhugaa dubbate? Maaliin balleessee? Ayyaantuun seenaa Sababa mataa keetiin ta'e. dhahemi? Hayyee ni agartaa. Deem, sababa si haa godhu. Maal? Ijoolleen daawwanii barsiisuu gorsan malee. Ijoollee dhaabatu. Tun ijoollee dhaatun. Fittinootu cuftinu. Waan fitinaa lafarra yaatu. Atii fi maali jirta? An dalagumatti hin jira. Maali wanni warra dhaguu qimixoon xiyyaas waan biraa haasoo anis reefu wayiin arge. Ayee. Maaltu jira waan akkana dhoyisiin naa himi. Anni beekta akkana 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 hin feene. Dhugaa. Kanaafuu laal saahiba kiyya jabaadha. Nama yeroo hedduu aduu jabduu hojii dabre yoo waa jiraate waa takka narraa dhoyisiin naa himi takka takkatti. Lakki wanni takka illee nama hin jirtu. Ani isin waan dubbisuu kanatti yeroo hunda dhufa malee. Ta dhufuu keetii rakkoo hin qabu. Duruu na bira dhufta barta dhuffisaa rakkoo hin qabu. Waan qimixoon teenaa hin ta'ee fi waan nama harka kanaa walitti na fakkaate dhufaatiin duraanii yeroon ammana jiru malee hin dhuftu arra deeraa ol baatee si dirqa taa'u siin arke. Mucoo isuma kiyyaa wajjinis hirkattee si haasa'u jiru maa arke yoo waa jiraate. Yoo waa jiraate ammaanis itti hima booda walitti aruura. Yoo waa jiraate amma naa himi. Jirus waan jirtu. Waanuma jiru jira malee. Maali gaa wanni jirtu hin jirtu waa jiru jira jechuun maal jechuudha? Wanni hin jirre hin jirtu jaamti. Wanni waa jiru ni jirti waan akkanaatii jira jii naa ibsi. Abdii keenya ka wanni jirtu numa jirti beekte. Miyyoo teessuma keetiiti moo? Teessuma kiyyaati guyyaa dhiyoo si wal hin barsiisne guyyaa asii burcuqqoo cabsiisan illee sumni isin keessa jira. Maqaa natti himne haa inni beekte naaf si waan nu hin barsiifne. Hai nama mana kiyya jiru beekuu qabda. Obboleessa kiyya saahiba kiyyaati. Dhugaa keeti. Duba maali mee rakkuma jirtu natti himi yoo waa jiraatan laal waa dahaan fadhaan akkana dirree adii hin beeku laffaa fi dooraa fi dhodhoo isaa tana qofa namaan fudhanna. Nama jirti gaa wanni jirtu. Yoo inni guyyaa biraa deebi'e. Guyyaa biraa deebi'e. Akkami gaa yoo guyyaa biraa deebi'e guyyaa biraa ala yaammatta. Akkami guyyaa biraan deebi'e jechuun. Si biratti jechuu guyyaa bara. Asiin warra keessaniin beeka, siin beeka, waan ati taateen beeka. Sii galee warra keessanii fi saniis waliinuutti dhaqe rakkoon qabu yoo waa jiraate takka lama sadi jii lafa naa kaa'i. Ati micoota ni jaalatte dhugatti. Baay'ee dhugaa. Dhugaa rabbiitiin fadha. Micayyoo isuma keetii gaa? Ajaa'ibatti. Jaalattee jirta? Akkasii? Ajaa'ibatti. Haydi gandaan mari'adhu. Anaaf fixaa jechuudha. Kee ganda karaa gandaa. Nin deebi'ee. Deem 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 nagasi taatu. Jannoo Oi. kootu. Hayyee. Hayyee dhufee. Kootu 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 taa'e. Gattee. Maali? Maali nama aara nu fakkaata maal taate? Maaltu na aarsa? An ganda kana keessatti kabajaan qaba ni beektaa? Hayyee. An iyyaalaa fi iyyaalisummaan fudhu dhugaa si hima. Ganti kun guutuun akka agartutti na kabajan. Ni beeka. Waan kana ta'eefu yoo waa jaalatte yoo jaalatte si qabde laal dirree baatee obboleessa kee kasiruu guddaa mari'achuu qabde malee mana kana keessa fiddee akkasitti walii hirkattanii hojjetaa maal jechuudha. Biraan quban qabu anuma mana keessa taa'u jiru natti ol seene. Akkasii ni jaalattaa isa. Waan cufa liqimsinaan naa galte dubbiin. Jannaa teenya. Anni waan naa gale haasawa keetirraa ta'e ammoo gurbaan nama nagayaati. Yeroo hedduu wajji turre waan inni ta'e na beeka. Yoo atummaan qabaa tolchite kan qabaa sirriitti yoo tolchite waan kana ta'eefu ati nama isa jabeeffatee wajji bulu taanaan inni nama bulfatu sibiin kannaa gandaa haasaatti isaa yaammatu akkasitti si heerumsiisuu deema tana quba qabaadhu si calawu gurra. Maanaan qaqqaafatin hogguu jala teessuun qaanfanne kai kai asinirra kai kai kototee balaa. Maali sun maaluma godhani hogguu dhugaan dhufte. Daanii qaqqaanfatan hogguu ammoo inni wal jala seenanii hogguu jettu san fi nagartu. Hogguu ammoo dhugatti si kanna akkamitti si kanna jennaan ammaraman pilaastikaa malee hawoo tanneen. Maafi anaa ta'uu feeti. Akkaan bishaan sagal akaawwan beektu. Bishaan sagalii akaawee beeka. An ijarraa nama beeka nama walii deemu. Ishiin ammaa ishii nama maramti. In kanaa walittiin achi darbaa warri isaanis warra nagayaati. Gurbaan ni bulfata yoo isummaan funyaan ol qabu baatte. Gurbaan asirra deemee ni bulfata nama kabajaa qabu ni beeka. Yeroo hedduu nama hojjeta waan inni bahu hundaan beeka kan mucaa. Akkasiin huccuutu jireenya dalagaa.